lafa baako dhaalte. Horu na dhaayi. Ani sinnaawu. Laakkii na dhaayi. Ani sinnaawu. Maal kunoo na dhaayi dhaloo ofte jirta. Sinnaawu. Tuun lafa qabu. Akka nama lafa hin qabne na goote. Ijoollee koo yoomsite. Mandara namaarra na joorsite. Guyyaa tokko dhugaan koos ba'ee anis ijoollee koo garaa ishee guchise quubsee nan nyaachifadha. Guyyaa tokko dhugaan koo hin ba'a dhugaan koo hin ba'a. Waaqayyo immoo dubartii mortuu kana narraa qabu malee akka awwaala ishee immoo waggaa rafaan keessa dhaba'uu ishee dhabu. Baal dubartii rakkattuu kana. Nyaattu gaama lafa koorra. Waggaa 36 ol nyaatteetti. Namtittiin kun hin nyaattu. Hin dhuftee. Deteeteewo. Ana wargaatu wali gara kokottee ishee lafa ishee kaawwalee. Deteetee immoo har'a immoo otoo dhalli jiru as keessa ba'uu dhuftee. Namtittiin ana na dhiisi. Baal karaa kunoo achiin jira. Achiin jira maal taayoo achiin baate. Baal. Lafa abbaa koo irratti moo. Lafa abbaa koo irratti moo. Maalli murtii yeroo beekanaa murteessinee lafa kanana. Firan qabda. Seeran kabaju jechuu keeti kaama. Natti horrisuu keeti. Seeran kabaju jechaa jirtaayi. Adabadhuu gara qeekee tol deemi. Yoo ta'uu baate kokottee cella jilbaa keessi caccabsa sitti beeraa. Namicho sittanim na dhaggeeffadhu. Natti ribini. Bara dheeraa lafa abbaa koo irraa nyaatte ijoollee kee nyaachifte kan koo boosse. Lafa abbaa kee lafa maaliiti? Abbaan kee lafa kana natti hin gurgurree? Narraa deemu sitti beeraan. Kamiinni sitti gurguru? Harka nan baasii dubartiitii nana. Deemii jedhe. Seeraan beektu ati maraa deemta. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu jedhe. Natti hin jedhe. Hin ga'an jedhe. Lafa abbaa kooti nan deeffadha. Lafa koo deeffadha. Biyyi anaan barateertaa naan jedha. Dubartii wallaaltuu akka kee kana asitti dhaawurra achumatti wal agarra. Qorichi kee mana murtiidha. Mana murtiidha qorichi kee. Rakkoon qabu. Hin baranne dhalli ishee anaan nan dhaanu jetteetu. Lafa abbaa koo dhaalte. Horu na dhaayi. Ani sinnaawu. Laakkii na dhaayi. Ani sinnaawu. Maal kunoo na dhaayi dhaloofteerta. Seeraan beektu seera isaatti beettaati. Seera isa dhugaa. Beenuu jedhe rakkoon qabu. Inni immoo hamba lafa koo naaf deebisa. Natti wajjin beenu. In argitaan jedhe. Deeni. In argita. Wala gara rakkoon qabu. Tole wal argina. Dhugaan giraa baa ta'u. Haa ta'u. Dhugaa dhabe dhugaa argate. Haa argate. Dhugaan bira jire dhugaa kenne. Haa kenne. Akka nu jennee waaqnaa jedhu. Haa jedhu. Aleele. Innaa. Kuno an. Nagaa. Ilaa gooftolii koo. Har'a. Fala dhabeen fala simbiraa barbaachaaf gara keessan dhufe. Namtichi margaa gaggalchaa jedhan sun lafa koo yeroo dheeraadhaaf narraa fudhatee jira. Har'a fala barbaachaaf gara keessan dhufeen jira. Adaraa waaqaa ijoollee koo iyyeettii godhee mandararra nafiisse. Falaa fani simbira dhufe. Adaraa dhugaa koo naa baasaa. Dhaqee gaafadhe oliyyannoollee furadhe iddoo hedduu isaarra jooree ragaa narratti raggaasifatee lafa abbaan koo na dhaalchise dhaala abbaa koo narraa dhaalee jira. Tole lafa kee kana erga sirraa fudhatee itti fayyadamuu jalqabee waggaa meeqa hin taa'ame. Yeroo dheeraadhaan waggaa hedduu ture waggaa 36. Tole waamnee si gaafannaa. Amma. Barreessan keenya talaattaa barreessu.
maal jechuun lafa goota irratti bu'u. Yaada kee ibsadhu. Tole, kunoo hin dhagaa abbaa dhaabanii hin sobanii. Namichi kun lafa koo abbaan koo na dhaalchise narraa dhaalee jiraachaa jira. Dhaala abbaa kootii? Eeyyee, dhaala abbaa kootii. Obbo Marga, dhaggeeffadhaa. Iddoon kun iddoo safuuti. Iddoo uumaa Oromoo, iddoo duudhaa Oromoo, iddoo safuun itti beekamudha. Akkasitti namatti dallanuun, akkasitti namatti utaaluun. Maarree iddoo biraatti ishii dubartii kana kan kana lama ta'u taasista jechuudha. Gooftonni ati waan isin na waamna na dhufe malee malee. Kanaaf dhaggeeffadha. Nama kabajamoodha, nama seera beektanoo ta'e waan nu isinitti himnu, waan nu isin gaafannu, waan asirra jiru kana hunda isaa bartanii. Hin taane taanaan hin kakattu. Hin kakattu. Waan manni murtiidha. Dhaggeeffadha. Atamma foon qabda, abbaa humnaati, illol ta'us ilaallu, gaafa sobaan kakatte foon kun sirraa luqqa'ee lafee kana qofatti hafta. Kanaaf lafee as goone. Wanna hojjattu daarata jira. Deemeen hojjadha oggaa jettee dhagaa kana qabattee kakatta. Dhagaan bakka godhan taa'a waan ta'eef bakkuma teechisanii taa'aa oltaachii warraaqxeen hojjattu. Buqqee duudatu jira. Duudan mana kiyyatti haa dhalatu jetta. Akkasitti naa duuchu jetta. Xiyyiti jira. Xiyyiti waaqaawoo na dhabe kan lafaa kun nan dhabini jetta. Buubbaa duudatu jira. Gooftonni ati waan hin himanne. Narraa fuudhaa. Lafa kana anadu waan mana murtiittis wal himannee turte. Anaan murtaa'e. Kana ammoo akka namni waan namaatti hin dabarre namoota hin dabbeeka. Hangooti lafti kun. Dhugummaa isaa nutti himate. Odoo fagaate. Tara naan waan jiru sunitti himee. Ana lafti namaa sana harka hin jiru. Nan kakadheetta? Kakatta? Tole bagada. Buru ganama yoo kakattan jechuudha. Firummaa walirraa qabdu adde tola hiidha. Lakki walummaa malee hin qabu. Hin qabda miti. Kanaafuu iyyuu amma amantanii jirtu koo gama tokkoon lafa baashee maallaqaanan irraa bitadhe. Lafa yeroo sana angidee nama moogsaniis maallaqaan bituu akkuma jirutti ta'ee amma homaa wanti tokkollee natti hin dabarre haqni ishii haqni abbaa ishii tasumallee natti hin dabarre jettanii kakattu qaba. Haqni namaa natti hin dabarre. Hin kakattu. Kanuma kooti. Hin kakattu jennee amma kakadhaa jennee amma. Gara kakuutti deemaa jira. Obbo Margaa waan ta'eef. Kun ilaalsan salan odoon fayyaa qabuun amma raadhaa itti asobaan kakannaa. Oomara dhisan salata kanaanan hidhamaa jirta. Sanyii kana oon facaase naan margine, oon margirree naaf hin laatini, oon nyaadhirree naaf hin sifaayini jirta. Kanaaf kara kakuutitti deemtamoo kuni saaxiniin kuni ilmoo naan kennee yoo kennirree naaf hin guddatini jirta. Hindi saaxinii kanaan awwaalama. Qabeenyi ishiis qabeenyi warshiis humtuu na bira hin jirunnaan. Kakattaa kakannaan immoo gadaan amma keessa jiru kun naanna'ee gaafa dhufe gadaa san irratti hin jirtu maatiin keerra hin jiru jechuudha sobaan kakannaa. Tole eeggattani lafa kana reestii irraa hin binne. Abbaa ishiitti irraa yeroo sani rabbii namsiisaa amaaru waggaa tokkoo san bite. Waggaama tokko yeroo san hin bitee ootummaan itti fayyadamaa jiru yeroo san lubbuu isaa darbe. Malee irraa hin binne riistii miti kan moggaa tokkooti. Qabeenyi mashiitti nan gallakkisaaf jetta. Nan gallakkisaaf. Ulfaadhu ogumaa irra. Ulfaadhu nama gammachiisu bagada. Amma araaramuu keechani garaa qulqulluu ta'e amanuu keetiif kana qabattanii waadaa galtanii.
Araram Nejira, Araram Malka, Araram Tulu, Araram Abenyashi, Karasiri Tay, Odunumaran Oxin, Gale, Nankin Naf. At the same time, I